dhaabbatee akka qabsoon Oromoo galma hin geenye dhiiga ilmaan Oromoo yeroo san dhangala'aa ture irra dhaabbatee jireenya isaa akkaataatti duroomuuf taasisee jechuudha. Egaa amma gara dubbii keenya dhumaatti yoon dhufee Jaalguddataa waa hedduu kaasee fincila sana keessatti fincila sana gurmeessuu keessatti warreen lubbuu isaanii dhaban namoota hedduudha. Haga har'aatti illee kan harca'aa jiran warreen fincila diddaa gabrummaa haga fincila xumura gabrummaatti qeerroo bilisummaa Oromootti ce'anii aarsaa gurguddaa kan kaffalee dargaggeessa Oromoo barattoota Oromoo manneen barnoota yuunivarsiitii adda addaa keessatti dararama meeqa argaa turan argaas turre wajjiniini. Kana hunda keessa nuti gaa lubbuudhaan ni jirra. Warreen lubbuudhaan darban ergaa qeerroon kun maqaa qeerrootiin dhalatee kan hedduun akka baalaatti harca'an har'a namni isaan irra dhaabbatee dhiiga isaan irra dhaabbatee duroome warruma kaleessa ajjeesisaa fi ajjeesaa ture maqaa isaan illee lagachaa turedha jechuudha. Warreen kana keessatti wareegaman kan akka Tasfaa'uu Camadaafaa fincila diddaa kana geggeessuu keessatti qeerroo gaafsan akka ta'an kan akka Jaagamaa Badhaaneefaa kan akka Kabbadaa Badhaasaafaa ani maqaa isaanii tokko lama sadii jedhee fixuu hin danda'u namoota kumaatama kurnootaan lakkaa'amantu maqaa fincila diddaa gabrummaa kanatti ilmaan Oromoo akka baalaa harca'anii jechuudha. Warreen har'a hafteen isaanii dirree qabsoo jiranis isaan warreen immoo keessa ba'anii jiranis jiru. Warri har'allee isaan gurguratee warri akka Abiyyii fa'aa Shimallis fa'aatii fi warreen kan biroo warra gaaf sana qeerroo bilisummaa Oromoo warreen dargaggoota Oromoo warreen diddaa fincila diddaa godhaa turan sana gaaf sana mootummaa impaayera sanaa wajjiniin mootummaa gaaf sana biyya sana bulchu mootummaa wayyaanee wajjiniin basaasaa turee fi hiisisaa fi ajjeesisaa warra turetu har'allee maqaa dargaggoota Oromootiin gurmaa'ina dhabuudhaan warri fuudhee itti kennellee haga har'aatti uummanni Oromoo aarsaa akka kaffalu wareegama akka kaffalu aarsaan akka kaffalamaa jiru wareegamni akka kaffalamaa jiru kun hundumti isaa kanaan fuudhamee fincilli kun qabsoon dargaggoota Oromoo qabsoon qeerroo bilisummaa Oromoo qabsoon qarree Oromoo fuudhamee darbatamee gara biraatti deemee jechuudha. Goyoomsaadhaan qaamumti kalee ajjeesaa ture abbaa qabsootti ta'e har'allee qe'een Oromoo dhiigaa jira jechuudha. Egaa amma gara maaltu taatee kanatu dhalee gaafsan dargaggeessa Oromoo kophaa du'aa ture. Kophaas ajjeefamaa ture. Namni isa bira dhaabbatee gaafa dargaggeessi Oromoo ajjeefamu inni kan baqatee deema borommoo fincila biraa ka'a boroo kan biraa du'a iftaan kan biraa ka'a akkasumatti waggoota hedduu 2012 irraa kaasee aga 2018tti dargaggeessi Oromoo argamaa ture. Falli biraa hin jiru. Maaliif kallattii humni isaaf dhufee gara sanatti deemee isa ittisu hin jiru. Gaafa bifa sanaan qeerroon bilisummaa Oromoo bifa tarsiimaadhaan bifa qindaawaadhaan yeroo tokkotti wal ajajee deemaa ture. Ka biyya keessaayis warra sanatti dabarsiisa gurguru warra akka lammaafaatti maal jedhee isaan sun iyyuu miidhaarraan geessisaa turantu ture jechuudha. Kanaaf dargaggeessi Oromoo barsana qeerroon bilisummaa Oromoo yuunivarsiitiilee adda addaa keessatti yuunivarsiitii biyyoota naannoodhuma biyya sanaa keessa jiran naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay, naannoo Kibbaatti akkasumas naannolee biraa keessatti ilmaan Oromoo akka baalaa harca'anii ajjeefamaa turan. Aan hidhamanii dararamaa warra turre keessa illee nullee keessa jirra jechuudha. Haa ta'u immoo lubbuun jira. Warri lubbuu isaanii dhabanii gaafsanallee iddoo adda addaatti aarsaa kaffalan wareegama kaffalan hedduudha. Seenaan isaa yaadataa garuu naggaadonni bara dhufaa darbaa qabsoo Oromootiin nagadan daldalan kan gaafa fincilli diddaa gabrummaa naannoo isaallee qe'ee isaallee hin sochoofne yeroo adda addaatti immoo ka'ee abbaa qabsoo ta'ullee hedduutu jira jechuudha. Kana guyyaan seenaan irraa dubbatu ni jiraata. Haa ta'u maaltu ta'aa jira har'a? Dargaggeessi Oromoo qeerroon bilisummaa Oromoo gaaf sana fincila kana keessatti aarsaa kaffalan har'a immoo dirree qabsoo jiru. Inni kun eenyudha? ABO. ABO'n maaliif dirreetti hidhannoodhaan darbe? Maaliif akka kaleessaa sanatti goyoomuu didee? Jiilaadha jedhani. Jaalmarroon dhaloota jiilee jedhe. ABO'n mariin karaa nagaa jedhame karaa nagaa qofti bilisummaa guutuu akka fiduu hin dandeenye yookaan mariin Tanzaaniyaa keessatti marsaa lama taasifame diplomaasiin hojjetamee hojii gurguddaan hojjetamee wanti sun akka galma hin geenye maaltu godhee isa jedhutu ture jechuudha. Sanaafi hojii gurguddoon karaa waraana bilisummaa Oromootiif ABO'tiin hojjetame gara hidhannootti dargaggeessi Oromoo inni kaleessa harka duwwaa ajjeefamaa ture sun har'a immoo qawweedhaan yeroo inni itti falmataa jirutu jira jechuudha. Kanaaf qeerroon kaleessaa dargaggeessi fincila diddaa gabrummaa kaleessa kaase har'a WBO'dha. Uummanni Oromoo warra karaa nagaatiin yookaan kallattii adda addaatiin akeeka kaleessa ba'ameef sana hin jijjiirru jedhee qabsoo isaatti itti fufeetoo jiru amma Oromiyaan walaboomtutti hiree murteeffannaan saba keenyaa mirkanaa'utti qabsoon keenya bilisummaadhaaf qabsoon keenya abbaa biyyaa abbaa diinagdee ta'uudhaaf qabsoomnaa jedhame dargaggeessi Oromoo itti harcaafamaa ture sana dhiisee har'a immoo impaayera kaleessa harrabsaa turanitti galamee har'allee qabsoon Oromoo akka ishiin hin milkoofne warra gochaa jiru har'a sinuma jiru jechuudha. Kaleessa gaafa dargaggeessi Oromoo
manneen barnoota irratti akka duwwaa ka'ee dhagaadhaan fincilu yoo qawwee fudhanneetti seenne akka Sooriyaa taati jedhame har'a immoo lolamee akka Sooriyaa godhamee jira jechuudha. Inni kaleessa bilisoomni irra qeerroo jedhee gabbaa'e har'a ofiisaatii jireenya mataasaa waan gaaf sana walitti qabatee jiraachaa otoo jiru dargaggeessi Oromoo immoo har'a saarsaa kafalaara. Qe'een Oromoo har'as gubachaa jira jechuudha. Haga yoomii qumaara sobaa fakkeessiidhaan deemuu akka danda'u wanta jijjiirama fiduu hin dandeenye bara baraan jijjiirama fiduu hin dandeenye keessatti naannaa jira. Har'a mootummaa Itoophiyaa wajjin haasaa gabba'anii immoo qabsoo bilisummaa Oromoo gufachiisuudhaa fi warra sobee mootummaa wajjin miidiyaan idil addunyaa qopheessaa jirutu har'a immoo biyya alaa kana keessa dhaabbatee gola meeqa keessa lakkaa'aa jira jechuudha. Har'as uummanni Oromoo wareegamaa dhiigaa jira. Qe'een Oromoo wareegamaa dhiigaa jira. Har'a eenyutu waboodhaaf Oromoodhaaf furmaata fiduu danda'a akka jennu ABO'dha. ABO jechuun waraana bilisummaa Oromoo irra dirree qabsoorra diina uffisee kufaa jirudha. Kanaan achi warri biyya alaa keessa jirru yoo guddate hojii adda addaa hojjechuu dandeenya. Injifannoon isaan itti dhiigaa jiran kun galmaan gahuudhaaf akka qabsaa tokkootti aga nama qabsoo bilisummaa Oromoo gargaaru tokkootti diyaasporaa keessa teenyee waltajjii idil addunyaa irratti addunyaatti dhiyoo jirra. Namoota siyaasa addunyaa kana irratti dhiibbaa geggeessanitti dhiyoo waan jirru qabsoo kana guddisuu keessatti uummanni biyya alaa jiru murteessa. Tokko hubannoo uumuu danda'uudha qabna. Nuti kanaaf qabsoofna qabsoon keenya kanarra jira ka jedhu. Lammata mootummoota biyya alaa kanatti deeggarsa siyaasaa gochuu akka danda'an dhuguma qabsoon Oromoo waggoota amma kana dargaggeessa Oromoo qe'ee Oromoo gubee maanguddoo Oromoo fixee jireenya Oromoo fixee Habashaan bara baraan duratti wal jijjiirtee saba keenya fixaa jirte yoo jenne loobii gochuudhaan akka qabsoo Oromoo fuuldura hin dhaabbannee fi akka qabsoo Oromoo wajjin dhaabbatu warra biyya alaa kana gochuun ni danda'ama. Diddaa itti fufinsa qabuun qabeenya isaanii akka diddaan kun itti fufee diina hundee idda jabeeffatee qabsoo kana miidhaa jiru kanarratti maallaqaan bira dhaabbachuu itti gaafatamummaa kanaa fudhannee ofitti warri biyya alaa keessa jirru qabsoo kana gargaaruudha malee olola hin taane miidiyaa baraa faana deemanii akka wanta qabsoon Oromoo dirree adda addaatti addaan fottoqee fakkeessuudhaa fi gantoota faana deemuun barbaachisaa akka hin taane dhaamuu barbaada. Gama biraatiin ABO'n biyya alaa keessatti jiru hidhannoo dippiloomaasiitii fi diinagdeedhaan gargaaruutti jira malee qawwee hidhatee loluutti hin jiru. Kanammoo kan inni gochuu danda'u dhaabbata mootummoota gamtoomanitti yoo deeme waa godhe uummata isaa wajjin. Gamtaa Afrikaa jenna biyyoonni sun hundumti gamtaa Afrikaa jala jiru yoo dhuguma dimokiraasiidhaaf amanu mirga namaatti amanu ta'an isaanitti beeksisu. Dhaabbileen mirga namoomaa adda addaatti bobba'anii hiree murteeffannaa saba keenyaatiif gumaacha gochuu dandeenyu beekamtii gochuu dandeenyu waraana bilisummaa Oromootiif ABO'dhaaf gochuu. Tokkummaadhaan wajjin dhaabbannee qabsoo keenya irratti akka addunyaan beeku taasisuun gara bilisummaa fi walabummaatti nu geessa waan ta'eef isa kanatti yoo jabaannee gaariidha. Ani gara dhumaatti ergaan inni qabu akka walii galaatti irra deebinee gaafachuu dandeessu. Barbaachisummaan keenya uummanni Oromoo biyya alaas jiru ta'e biyya keessa jiru kan dirree qabsoo jiru cimina tokkummaadhaan jabaannee cinnee wajjin hojjechuu. Diina bara baraan saba keenya nyaatu kana ofirraa dhaabuu. Diddaan kun itti fufee aga bilisummaatti akka deemu dhugoomsuun nurra jiraata. Jabaannee wal faana dhaabbannee bilisummaatti akka itti ceenutti dhugoomsuun nurra jiraata. Qabsoo bilisummaa Oromoo gara fuula duraatti akka hin socho'u. Koloneeffattoonni bara baraan cunqursaan nurraan geessisaa jiran kun jal'ina isaanii kana fudhatanii akka isaan nurraa godaanan gochuutu nurra jiraachuu danda'a. Isa kana immoo gochuun ni danda'a. Har'a lafa kaaree 200 jedhee uummanni Oromoo gaafa biyya alaa kana keessa uursee maqaa qabsoo kanaa dhaabeetoo akka waan Oromoon biyya bulchaa jirutti otoo qeen Oromoo gubataa jiru akka titiisaa uursee gara biyya sanaatti fiigu kun waaqa birattis nama birattis cubbuudha. Yoo tokko dhiiguu tokko nan jiraadha jedhee nan gammada jedhee kashalabboota wajjin ol deebi'eetoo sirbuun jechuudha. Isa kanarratti uummanni keenya jabinaan waan kana ofitti deebi'ee qalbii salaaluu qaba. Innis immoo qabsootti jiru qabsootti jira. Inni qabsootti hin jirre immoo inni miila mootummaa jala taa'ee akka waan qabsaa'u akka waan waboo hoogganuuf fakkeessus gantoota akkasii kana uummanni Oromoo bareecha ofirraa beekuu qaba. Qilleensa irratti bobbaasaa waan jiraniif. Kanaaf har'a namoonni akka Faqqadaa fa'aa akka eenyufaa jedhanii fuulduraas deemu kana qophaa'aa jiru. Akka waan qabsaa'aa ta'anii uummata Oromoo 500,000 qawwee irraa hiiksisanii alagaa nyaachisaa har'a immoo qabsaa'aa fakkaatanii warri isaan gargaaran biyya keessa ciisanii galma mootummaa jala ciisanii akka waan qabsaa'aa ta'anii jaala jabaa akka battee Urgeessaaf biraa dhabame. Waan sanaaf namni gabba'ee gaaf tokkitti adeemsa barbaachisu tokko godhe hin jiru. Kanaaf warra dirree qabsoo irraa falmaa jiru jidduu seenanii waraana bilisummaa Oromoo addaan fiigsuun waraana bilisummaa Oromoo jidduutti summii facaasuun kun baay'ee dhukkubadha. Oromoon mariisaa jabeeffachuu galma bilisummaa uummata Oromoo isaa cimsuu diddaa kanatti fufu qormaanni kamiyyuu yoo isa mudate qormaata kanarra ooluudhaa fi uummanni Oromoo qabsoo isaa itti fufuu qaba. Kanaaf bifa gaafiif deebii keessatti itti deebi'uu danda'a. Wanti naafe yoo jiraatu ta'e fayyaa ta'ii jaalawwii ulfaadhaa isinis kanuma dabarfadha.
Baay'ee ulfaadhu galatoomii wancichaa illee karaa gaafii manaatti deebina. Gaafiin dura jaalguddataa fi jaalguddata jirtu. Eeyyet jira jaalfati. Baay'ee galatoomii. Gaafiin dura akeekni fincila diddaa gabrummaa gaggeeffamee bakkaan gahee jira. Yoo hin geenye akkamiin galma tahuu danda'a jira. Gaafiin itti aanu har'aas Oromiyaa keessatti sarbama mirga dhala namaa gaggeeffamaa jira. Haalli kun akkamiin nurraa dhaabbachuu danda'a jira. Itti nufufaa galatooma. Galatoomi jaalfati. Akeekni fincilaa diddaa gabrummaa keessattuu 9/9/2005 labsame haala waggaa 19ffaasaa yaadachuuf deemnu galma gaheeraa waan jedhu. Akkuma sila tuqe fincilli sun jijjiiramoota fide hedduu qaba. Bara sana duras finciloonni ni turanii kaaseen jira. Jaalchaanis tuqe yeroo adda addaatti Oromoon erga humnaan abbaa biyyummaa isaa sarbamee gabrummaa impaayera Itoophiyaa irratti kufee kaasee finciloonni turanii finciloonni Oromoon gaggeessaa ture kamuu kan jijjiirama hin finne yookaan immoo bu'aa hin buufne hin jiru. Bu'aa buusaa turanii inni tokko isa tokkotti kennaa jabaachaa bal'achaa uummata keenya caalaatti dammaqsaa lafa Oromoon irra qubatu hunda qaqqabaa bifa sanaan deemeetu sadarkaa har'a irra jiru dammaqinsi Oromoo qabsoon Oromoo eenyummaan Oromoon waan har'a qabu kana hundasaa fi qabsoo Oromoon gaggeessaa ture sana keessatti immoo gahee guddaa akka qabu tokko akkuma gama hidhannoon deemaa ture fincila warraaqsa uummataa warraaqsa dargaggootaa kanaa jijjiirama guddaa fideeraa jechuudha. Kanumaas dhiyoo 2005 kaasee adeeme yoo ilaalle dammaqinsi sana dura ture uummata keenya biratti bal'aan ture uummata dhiifnee sadarkaa manneen barnootaatti yoo ilaalle yuunivarsiitiilee dhuma keessatti finciloonni yuunivarsiitiilee muraasa keessatti gaggeeffama ture. Yeroo yuunivarsiitiin Finfinnee yookaan yuunivarsiitii Jimmaa Harommayyaa yuunivarsiitiilee muraasa keessatti fincilli adeemu barattoonni Oromoo bakka isaan jiranii qoodaraan fudhatani. Akkuma kana manneen barnootaa sadarkaa olaanaa keessattis Ambootti, Shaambuutti, Naqamteetti, Damdoolootti, Shashamanneetti, Harommayyaatti bakkoota adda addaatti bakka fincilli ka'uudhaan beekamu jira. Bakkeen kaan garuu carraa adda addaarraa sababa adda addaarraa ta'uu danda'a fincila kana keessatti hirmaataa hin turre. 2005 kaasee fincilli ifatti akka dhaabaatti labsame sana jijjiire bu'uurarraa. Oromiyaa guutuu Qinaaqsanirraa kaasee haga Gidaamitti baatee Kamiseerraa kaasee haga Mooyaaleetti sagalee tokkoon gandi Oromiyaa tokko kan fincila 2005 kaasee adeemaa keessatti hirmaanne hin jiru jechuudha. Yeroodhaaf aanaan tokko gandi tokko manni barnootaa tokko ka'uu dhiisu malaa garuu torbeetti aan immoo bakka tokko yoo itti duulanii qabbaneessan bakka biraadha dhawaa ture jechuudha. Dammaqinsa Oromoo dabalaa deemuun bu'aa fincila sanaati. Sanatti fufee 2011 akkuma tuttuqne bifa isaa jijjiirrataa muuxannoodhaan bal'ataa warraaqsa bifa biyyoota Arabaa keessatti adeemaa ture. Kan Ijiptitti deemaa ture, kan Tunishiyaatti deemee, wanni isaa hin bareedin malee kan Siiriyaatti jalqabee biyyoota Arabaa keessatti finciloota yeroo sana Arab Spring jedhamee kan beekamu ture. Bifa sana bifa fakkaatuun kan 2011 kan qeerroo maqaa jedhuun labsa beekaa ture jechuudha. Sunis 2005 irra bal'aa ture. Dammaqinsi uummataa hirmaannaan qabiyyeensaa gaaffii Oromoo bifa ifaa ta'een dhiyeessuu danda'u irratti jijjiirama guddaa qaba ture jechuudha. Ammoo 2015 ginciitti dho'ee suni 9/12 waan hundi keenya beeknu waan 2018 ta'e sana argamsiisee jechuudha. Sadarkaa sirna hidhannoodhaan bakka socho'uu dadhabame Afrikaa keessattuu humna guddaa jedhamu humna wayyaanee olaantummaa TPLF cabsuu danda'e jechuudha. Fincilli Oromoo, fincilli diddaa gabrummaa. Garuu gaaffiin Oromoo bu'uuraa deebi'eeraa yoo jenne hin deebine. Jijjiiramoota adda addaa argamsiiseera. Dammaqinsa Oromoo ol kaaseera. Sadarkaa akka qullaa qabsaa'u miti har'a immoo furmaanni tokkichi hidhannoodha sadarkaa jedhutti ceesiseera. Oromoon humna seenaa isaa keessatti horatee hin beekne yoo ta'e jaarraa 16ffaa keessa Oromoon yeroo humna guddaa qabu yeroo sirna gadaan hoogganamee lafa ammarra qubatee eenyummaa isaa tikfatee bifa babal'ateen gaafa Afrikaa keessatti humna kabajamaa yeroo ture jaarraa 16ffaatii as Oromoon bifa amma jiruun humna guddaa waraana ijaarratee hin beeku. Garuu ammallee gaaffii Oromoo hin deebine kanaaf qabsootti jiramaa jechuudha. Gaaffiin Oromoo gaaffiin fincilli diddaa gabrummaa qeerroo fi qarreen uummanni Oromoo qabatee akka qullaa wareegamni kaffalamaa ture suni deebi'ee kan jedhamu Oromoon guutummaatti abbaa biyya isaa ta'ee Oromoon bilisoomee Oromiyaan walaboomtee alaabaa keenya gaafa dhaabbanne gaaffiin fincila diddaa gabrummaa deebi'eeraa jenna jechuu kanaaf jijjiiramoota adda addaatu yeroodhaa yerootti dhufaa jira. Oromoon akka kaleessaa hin jiru bara afaan isaatiin dubbachuun akka yakkaatti ilaalamu arrabsamurra ture har'a sun hin jiru. Aarsaadhuma kaffaleen qabsoon Oromoo bu'aadhuma qabsoo Oromootu sana fidee Oromoon irraa mataa ol qabatee deema. Ammoo mirga isaa hafe biyya isaa dhuunfachuudhaaf qabsoo ijibbaata gochuu jira. Gaafa sun bu'uurarraa deebi'ee gaaffiin Oromoo gaaffiin dhaadannoon fincila diddaa gabrummaa keessatti kaa'atu sun hundi isaa deebii argate jennaa jechuudha. Kabiraa akka gaaffiitti ka'ee Oromoon har'as dararamaa jira.
miidhamaa jira akkamiin sun dhaabsifamuu danda'a akka jedhu. Dhaabsoo uumaa gaaffiin hin jiru dhaabsoo qofaan dhaabsifama malee kadhaatiin karaa nagaallee fincila uummataatiin illee akka qullaallee amala mootummaatti finciluma irratti gaggeessan iyyuu akka qaba. Mootummaan amma uummata keenya mudate bineensa malee mootummaa miti. Dhagaraa tokko hin laafne uummata Oromoof. Giddaa tokkoof illee carraa hin jirre. Balballi hunda cufaa akka ta'e karaa nagaadhiitii fincila uummataa mormiidhuma kan jedhame dhageessuuf carraan kan hin jirre mootummaa akkasiitu uummata keenya mudate jechuudha. Kanaafidha kanaafaa qeerroon qarreen Oromoo guutuutti bifa jechuun danda'amu dirree bosonatti duudee hidhannoo isaa jabeeffataa jiruuf kanaaf jechuudha. Filannoon jiru rakkoo Oromoo ragaa jiru ajjeechaa uummata keenya ragaa jiru dararaa uummata keenya ragaa jiru kan dhaabsisuun danda'amu qabsoodhaan. Waraana bilisummaa Oromoo qeerroo kaleessaa qarree kaleessaa har'a immoo hidhatanii dirree jiran sana jabeessuudhaan jechuudha. Waraana keenya yoo jabeessine waraana keenya hidhannoo isaa yoo jabeessine mootummaa kana humnaan dirqisiifamee akka inni Oromiyaa gadhiisu akka Oromoo guutummaatti biyya isaa dhuunfatu. Yoommoo ta'e immoo dirqisiifamee mirga Oromoo karaa nagaan gaaffii Oromoo deebisuu akka dirqamutti. Amma yaalii jaallichaan tuqee ture bifa dippiloomaasiin dirqamee yeroo jalqabaaf sirni yookaan impaayera Itoophiyaa gaaffii Oromoo beekamtii kennee akka addunyaatti bakka hawaasni addunyaa jirutti akka ragaatti ta'anitti gadi taa'ee dhimma Oromoo irratti mariif taa'e bara kana keessa jechuudha. Kana ka dirqee humna nuti horachaa deemne waraana keenya lafarratti waan godhaa jirutu mootummaa sana dirqee haa ja'aa xiqqaaf haa guddatu gaaffii Oromoo beekamtii kennee mariif gadi teessise jechuudha. Isa kana immoo jabaannee qabsoo keenya jabeessine waraana keenya jabeessine yoo ta'u yookaan akkuma sana dirqamee nagaan gaaffii Oromoo guutummaatti akka deebisu ta'a yookaan immoo dirqamsiisnee akka micciirree gaaffii Oromoo ofii keenya wanni fudhachuu jechuudha waan barbaannu. Kana malee filannoon tokko hin jiru mootummaa sana faana karaa nagaa qabsoofnee mirga Oromoo kabachiifnee uummata keenya burjaajessaa kan jedhamtu jiru fakkeenyaaf. Mootummaan kun abadan karaa nagaa ifatti qabsooftee miti yoo guutummaatti yookaan harka laattattee yookaan deeggaraa isaa taatee hin jiraanne sadarkaan mormii dhageessiftee biyya sana keessatti wanni turan jiru jechuudha. Bakkee urgeessaa caalaa namni qabsoo karaa nagaaf kennataan hin jiru. Ka dubbatee nama hin quuqne. Kan karaa nagaadhaan qulqullummaadhaan gaaffii Oromoo ifatti dubbatu yaada isaa ifatti bilisaan kan ibsatu mirga sabaaf sablamman kaaniif illee kafalu nama akkasii ajjeesaa biyya sana keessatti gama kamiinuu humnaa yoo hin taane gaaffii Oromoof deebii argamsiisuun hin danda'amu. Yoo jabaanne waraana keenya yoo jabeessine yoo hidhanne gaaffii Oromoo humnaanis ta'u dirqisiifnee mariitti duun isaa ta'u gama kamiinuu kan deebii argachuu danda'u gaaffii Oromoo kana kanaan agarran hin taanetti dararaan ajjeechaan hidhaan uummata keenya irraa dhaabatuu jedha jaalfati gaaffii deebisee yoo ta'e. Hayyee ulfaadhuu galatoomii jaal guddata jaalchichaatti deemnaa jaalchicha gaaffiin duraa dhaloonni har'aa dhaloota qeerroo bara 2005 fincila dosee irraa waan baratu qabaa yoo qabaate maal fa'aadha jaa gaaffiin itti aanu haalli amma impaayiritti tokko nan jalaa deebisa. Hayyee okey. Dhaloonni har'aa dhaloota warra fincila diddaa 2005 fi sanaa dura dosee irraa wanti inni baratu dhugaa dubbachuudhaaf warreen fincila sana dhoosanii waboo irraati baay'een isaanii. Warri har'aa kun irraayyuu wanti baratamu jira akka natti agarsiisutti. Dhaloota hubannoon isaa qawwee malee jijjiiramni biyya sana keessatti hin dhufu jedhee murtee dhumaarra ga'edha dhaloonni har'aa. Dhaloonni kaleessaa qareera, cichoomeera, dararamas harka duwwaas fuuldura dhaabbatee loleera. Mootummaan sun bara isa tokko biraa ajjeesina jedhee ittiin dhaabbanne harka isaa duwwaa bahee karaa nagaatti agarsiiseera. Dhaloonni kaleessaa. Dhaloonni har'aa garuu ani dhaabbadhee siif hin du'uu nama gowwaa mitii qabdee nan ajjeeftuu jedhee diina isaa ofirraa dhahaa ajjeesaa kuffisaa dhaloota kufaa biyya isaa fuulduratti ceesisuudhaaf deemudha dhaloonni har'aa. Dhaloonni har'aa dhaloota qaroo dhaloota falmatee diina isaa ajjeesuudhaaf dhufee qeessaa irratti ofirratti ajjeesee allaattii nyaachisudha. Dhaloonni kaleessaa yoo ofitti deebi'anii dhugaa dubbachuudhaaf dhaloota har'aatu irraa qaroodhayyuu haa ta'u immoo warruma dhaloota kaleessa irratti yeroo dheeraadhaaf deemaa turetu har'as qabsoo kana geggeessuuf jira. Dhaloota yoo jettu dhaloonni 2005 fi isaa asii yoo gaafatte dhalootuma tokkodha. Dhalootuma har'as lolaa jiru. Dhaloota dugda isaa duubaa dhufee ofitti jabeessee wal faana tattaafatee qabsaa'ee bilchinaan siyaasa biyya sanaa keessa jirtu hubatee deemaa jirudha. Dhaloonni sanaan duraas dhaloonni sanaan duraa yoo jedhu dhaloonni baraata 60moota keessa jiran 1960mootaa keessa jiran dhaloota qaroodha. Qabsoon gaaf sana dukkana keessa turte hubannoon akka dhuftu godhaniiru garuu dhumarraan gaanii cichoominni baay'een isaa akka deemaa jiru irraan argine baay'ee isaanii yoo jedhu parsantii 50-60 ol kan ta'an
dhaloota irbuu kaleessa seenan nyaatanii dhuma du'a gaanii irratti afaan boolla irratti seenaa isaanii seenaa hin taane alaabaa hin taane awwaalaman dhaloota kaleessa namni dammaqee duukaa yaa'aa ture maqaa isaaniillee dhaloota ofitti moggaafataa turetu har'a deebi'ee waan kaleessa jedhan sana tufanii dhaloota Oromiyaa walaboomuudhaaf bilisummaa Oromiyaaf labsaa ture har'a impaayera jalatti deebi'ee nuti kanaafillee hin jenne warra jedhu sanarraa rabbi nu baraaru garuu dhaloonni 2005 as jalqaba fincila sanarratti dhudhoosan dhaloota ammaa kana hammatanii warra deemaa turanii dhaloota kanarraa maaltu baramaa cichoomina baramaa dhaloota kanarraa hubannoon siyaasaa biyya sanarraa jirtu akka ishiin jijjiiramni ishee afaan qawwee qofaan fi Oromoon waan barbaadu argatu irraa baramaa cichoomina irraa baramaa jabina irraa baramaa egaa inni irraa kunis immoo dhaloota dubarbachuuf dhaloota jabaa dhaloota cichoomaa dhaloota lubbuu isaaf gatiin qabne dhaloota biyya isaatii fi saba isaatiif dhaloota murataadha. Dhaloonni har'aa kun dhaloota qoosaa miti dhaloota seenaa keessatti bara Oromoon lafa kanarra jiru irratti dhaloota sadarkaa galmee seenaa olaanaa keessatti galmaa'uu jedheetuman abdadha kanuman jedhaa jaallatanii fayyaate. Hayyee gaafii sakkaanitti naacee. Haalli amma impaaritiin keessa jirtu fincila diddaa gabrummaa akka bara 2005 kan gaggeessuuf anjaadha. Yoo hin taane qeerroon ammaa bifa kamiin qabsoo isaa gaggeeffachuu qabaa jira. Sinuufis galatoon. Anjaa miti akkana nu badhutti garuu fincilli kaleessa gaggeeffamaa turee fi har'a gaggeeffamaa jiru bakki itti wal fakkaatu ni jiraata bakki itti wal hin fakkaannes ni jira. Dhaloonni kun filatee dhaloonni haalli gaafsana jiru haala kennataadhas miti haala kennataadhas haala kennataa miti si wansiin jedhu hiriira baatee sinuma ajjeefamta gaafasis kan gaafsana godhamaa ture karaa cufuut ture akkaataa barbaachisaa ta'een akka namni wal faana ka'ee falmatu ta'aa ture manneen barnootaa keessattidha wal faana socho'aa turte har'a garuu yoo sun ta'eera ta'e dhaloota kanarratti kan roobsamu fakkeenyaaf barattoonni mana barumsaa naannoo biilaatti mana barnoota irraa ba'anii waraana bilisummaa Oromoo arganii yookaan hiriira kanarratti ba'an barattoota 100 ol kan ta'an dirooniidhaan xiyyaaraan boombii irratti roobsee fixe. Dhaloota kana sodaa barsiisuu kootiif miti. Dhaloonni har'a jiru waan danda'een waraana bilisummaa Oromoo bira kallattii odeeffannootiin adeemsa jiruun dhugaa jirtu wal faana jira. Har'a mootummaa kana harka humni dhalootaa jira yookaan humni mootummaa kana gargaaru jira jechuun hin danda'amu. Almost wanti jiru wal qabatee fincila qabsoo geggeessaatii jira. Sana asitti yoo dhalootumti dura fi sun irraa warra irraa guddaa barate malee inni irraa jiru garuu cichoominaan hubannoo siyaasaa akka kaleessaa sanatti icciitii barbaachisu qabatee itti fufuun barbaachisaadha. Dhaloota miidiyaa irratti qofa bokkisu akka hin taanee fi dhaloota kaleessaa dhaloota icciitiidhaan dhaloota waan danda'e godhudha inni suni. Inni kun immoo dhaloota ol bahee lulatee diina amma funyaanitti hidhatee jiru taankiif diroonii isaatu argu fuuldura dhaabbatee lolachaa jirudha. Dhalootuma walitti hidhaminsa qabudha. Dhaloota baay'ee garaagarummaa qabu otoo hin taane warruma walitti hidhaminsa qabanidha. Warruma wal faana waa gochaa jiranidha. Warra walirraa baree wal barsiisaa jirudha. Warra wal faana socho'udha. Kanumaan jedha. Hayyee ulfaadhu galatoon jaalchichaa karaa gaafii uummataatti deemna. Warri gaafii qabdanii gaafii keessanitti fufuu hin dandeessan kallattii hundaa warri jirtan. Jaalfatii dhiifama gasitti jaal gammachiisi yeroo ol dabarsite gaariidha. Waan qophii sadaasa sagalee fuuldura keenya jiru irrattis yaasofnaa jaal gammachiise miseensa koreetii yoo yaada qabaateef onnuu dabarsite gaariidha fayyaa ta'e. Hayyee jaal gammachiis welcome back nagaan dhufte maakii fudhattee itti fufuu dandeessa. Tole galatoomaa fayyaa ta'a jaallee guddataa fi jaalchichaanii waan dhimma fincila diddaa gabrummaa fi sadaasa sagalee irratti waan hambisan hin qabanii. Dhugaa dubbachuu fi isaan dubbataniiru waan isarraa jedhu hin qabu garuu waan nama dhibu akkuma isaan jedhan qabsoon Oromoo har'a sadarkaa kanarra ga'ee jiruu fi jijjiirama hedduu seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fidee addanaan ga'e kuni fincila barattootaati fi fincila diddaa gabrummaa yeroo dheeraadhaaf ka'ee mootummaa baay'ee sodaatamaa gaanfa Afrikaa miti Afrikaa keessatti baay'ee sodaatamaa tuffisee har'a jijjiirama guddaa fidee jira. Akkuma isaan jedhanii kanneen fincila diddaa gabrummaa kana geggeessaa turanii hedduun isaanii wareegamaniiru. Hedduun isaanii immoo madaaniiru. Hedduun isaanii immoo har'a dirree qabsoo irratti falmaa jiru.
bu'aan fincila kanaa gaafa sanaa fi galma ga'ee iyyuu haa butamu malee har'as deemaadhuma jiran xumuranne akkuma isaan jedhanii kan inni xumuratu gaafa uummanni Oromoo biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'ee hiree isaa ofiin murteeffatudha. Kana keessatti guyyaan fincila diddaa gabrummaa kuni uummata Oromoo biratti dhaloota dhufuu biratti akka gaariitti akka yaadatamu godhameera itti jirama. Kanaaf jecha sadaasa sagal fuuldura keenya jiru kana akka gaariitti sadarkaa addunyaatti kabajannaa jechuudha. Kanarratti namoota hayyootatu dhiyaatu, dirree irraa ni dhiyaatu. Qeerroo irraatti warri fincila diddaa gabrummaa kanarratti gaafa sana hirmaatanii har'a waraana bilisummaa Oromoo ta'anii qabsoo gaggeessaa jiran ni dhiyaatu. Kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo bu'uureessan hogganoota gameeyyii irraa ni dhiyaatu. Kanaaf jecha guyyaa kana akka gaariitti namuu irratti dhiyaatee irratti argamee seenaa babbareedaa irra dhaggeeffachaa turre kana jaallan lamaan irraa dhaggeeffachaa turre kana isa dura qabsoon fincila baalee fincila walloo isarraa ka'ee qabsoon Oromoo deemee gara qabsoo hidhannootti seenee qabsoon hidhannoo sun immoo adda bilisummaa Oromoo dhalee adda bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoodhaaf siyaasaa dippiloomaasii fincila uummataa walitti qindeessee hojjechaa ture sana irraati namoota gaafa sana bu'uureessitoota ta'anirraa waan akka gaariitti dhageenyu qabna waan irraa barannu qabna jechuudha. Nummoo miti nullee qoshee bubbullee irraa warri dhaloota ammaa kuni waan baay'ee irraa barata waan ta'eef akka gaariitti sadarkaa garaagaraatiin waan isa gaggeessaa jirra miidiyaadhaanii barruudhaanii sagaleedhaanii filaayerii yookaan immoo maal jedhu isaa walloodhaan qopheessinee koreen irratti jabaattee hojjechaa jirti. Namni hundumtuu dhufee irratti hirmaatee dhaggeeffatee waan barbaadullee akkasuma gaafatee akka itti gammaduu fi akka waan irraa baratu barbaannaa jechuudha. Kanaaf ABO WBOn dhimma fincila diddaa gabrummaa kanarratti akkuma jaallan jedhan abbaan fincila diddaa gabrummaa kana qeerroo kaleessaa barattoota kaleessaa ABO WBO har'aati. Fincila diddaa gabrummaa sanatu kanatti dhufee darbe waan ta'eef qabsoo kana immoo raga bilisummaa Oromootti fidee jira. Qabsoo kana galmaan ga'uudhaaf immoo akka ol qabachuu barbaachisa. Ammallee qabsoon keenya kanneen afran sana walitti qindeessee deemuu dirqamuma. Innis hidhannoo siyaasaa, dippiloomaasii, fincila diddaa gabrummaati. Gaaffii sila jaalchichaa gaafatame tokko irratti waan tokko kaasuu barbaada. Jaallan addunyaa kana irratti mootummaa gabroonfataa yookaan abbaan hirree akka uummati fincilaan mirga isaa deeffatu hin godhu akkasumayyuu. Garuu akka tokkotti immoo ni godha. Maaliin godhaa akka uummati kun ka'ee yeroo tokkotti irra galagalu kan inni godhu maaliin waan inni nama gochaa jiru kanaan. Uummata saamaa jira, ajjeesaa jira, hidhaa jira, beelessaa jira, mana barumsaa irraa kutaa jira, mana irratti gubaa jira. Sun hundumtuu uummanni kan hundumaa keessumsiisaa jiru kun gaafa nagaya jiru ammas sanyii isa darbe caalaatu mul'atu. Isa darbe keessatti tooftaa garaagaraatiin ol baraaraniiru. Isa miilanaa gara ol baraaruu hin danda'an. Eenyutu akka uummati kun fincilee sakkumaan murra galagalu godha. Abbaa hirree kanatu godha. Erga ajjeese, erga saame, erga mana irratti gubee, erga jireenya isaa dhorkate, erga isa beelesse. Maal eega uummati kun? Inni mana dhabe, inni jireenya dhabe, inni barumsa dhabe, inni mana kiimii dhabe, inni karaa dhabe. Maal gochuuf deema godha? Tokkoffaa kan fincila ofirratti kaasuyyuu mootummaa abbaa hirree. Kan biraa waan itti dabala. Dhiiroo fincila diddaa gabrummaa darbe keessatti golgaa guddaan qabu ture uummanni Oromoo. Maal jechuudha? Waraanni bilisummaa Oromoo fi addi bilisummaa Oromoo bakka hundumaa jiru. Har'a giddu galeessa keessatti dhagaas darbatee kaabinees rukutee waan fedhe godhee waraanni bilisummaa Oromoo sarara jira isatti dabalama. Golgaa qaba yookaan dudduubbee qaba. Gaafa sana dudduubbee iyyuu hin qabu uummanni Oromoo jagnummaa masaatii qonnoo isaatii fi addunyaa raasee kana godhe ulee qabatee har'a garuu golgaa qaba. Kan bool dudduuba goree PKM'dhaan irraa loluu qaba. Kan dudduuba goree BM'dhaan irraa loluu qaba. Sadarkaa sanatti deemaa jira. Kun immoo guutummaa Oromiyaa keessatti beeka. Kanaaf kan hidda qabu hiddi qabeen guddisoo Oromoon gaafa mammaa fincilaaf haalli mijataa deemaa jira. Uummanni Oromoos akka ta'ee nagahee jedhee jara kana liqimsu gaaffiin hin jiru. Ilaa kana maal jette jira. Kanaan duras dubbachaa turre fincilli kun gaaf tokko ka'ee wayyaanee liqimsa jechaa turre. Nama hin gallee qorra wayyaanee. Har'as piippiin jira jettee dhiitachaa jirti malee fincilli kun gaafa ka'ee hinaftu iyyuu piippiin immoo akkuma warra kaanii immoo wanti ishee baraaru jiru. Maaliif tooftaa ittiin baraaraman hundumtuu gubateera magaa. Kaardiin sun gubateera. Akkaataa itti ol baraaran akkaataa itti ol baraaran sun hundumtuu dhumateera waan ta'eef. Kanaaf fincilli kan kaasu abbaa hirreeti. Uummati waan nyaatu dhabee mootummaa isaa nyaataa jedha jechooti warra siyaasaa. Uummati waan nyaatu dhabe sabni waan nyaatu dhabe mootummaa isaa nyaataa. Uummati dararamaa jiru lafatti wallaanamu dhabee waan fedhe ta'ee akkasitti gubachaa jiru diroomii itti roobaa jiru kun gaafa ka'e hamaadha jechuudha. Kanaaf fincila diddaa gabrummaa yeroo yaadannu isa darbe duwwaa miti isa fuulduraaf si yaadannu. Fuuldurattoo maal tooftaan gaafa darbe irraa baranne tooftaa darbe irraa maal baranne
akkaataa itti fincilame irraa maal baran akkaataa itti jaallan wareegaman irraa maal baran har'a immoo fincila yeroo kaasnu akkamitti kaasnu golgaa akkamii gochuu dandeenya siyaasaadhaan akkuma sila jaalchichaan jedhe maanni maqaan isaa miidiyaadhaan yookaan hiriira nagaadhaan akkuma yeroo darbe san quba qabaadhaa gaafa darbe fincila diddaa gabrummaa biyya keessatti ka'e biyya alaallee garmalee bira dhaabbatee deeggara. Amma fincila achitti ka'an jiru lolli jira biyya alaallee callisee jira kun hundumtu garuu guyyaa ka'uu qaba. Maaliif biyya alaas maaltu kaasa? Maatii isaa achirraa wareegamuuf qe'ee isaa achirraa badu sanatu isa kaasa. Daayispooraan garaagaraa biyya sana dhaqee maqaa garaagaraa lafa fudhatee waan garaa fudhatee jiru kun wanti sun gaafa gubatu gaafa saamamaa deemu gaafa dhabaa jiru deemu jalatti walitti kaateetti gaafa sana kun hundumtuu yuun ka'a fincilli fuuldurattis abdii guddaatu jira jechuudha. Kanaaf fincilli diddaa gabrummaa isa darbirraa waan baay'ee baranna waan ta'eef seenaa isa darbe kanarraa warri beekan warri keessatti hirmaatan irraa barannu salphaa miti. Kanaafuu namni dhufee irraa barachuu qaba. Ammoo akka gaariitti waraana isaa jabeessuu qaba waan qabu. Sila jaalchichaan dubbateera. Mootummaa qabsoo bilisummaa Oromoo waggaa 1000 dudduuba deebisa jedhe bira ta'anii qaammachuu miti. Nama qabsoo bilisummaa Oromoo kana nan dhabamsiisa waggaa 1000 lammata hin jirtu jedhe bira taa'uu miti. Irratti finciluu loluu dura dhaabbachuu barbaachisa. Karaan nagaa sagal maanni nagaa eenyutu nagaadhaan kun jaalbattee argitan eenyutu nagaadhaan warri nagaadhaan paarlamaa keessa ta'anii waan tokko qablee akka olkaasan iyyuu kunoo hidhamanii dhumaa jiru kun gaafatanii yoom irraa buutafaa jedhe kan hidhamee labsaan beekaman jiru kan karaan nagaa siin jiru fincila barbaachisaa loluu barbaachisaa waraan ofii jabeeffachuu barbaachisaa. Wanta bubbuutuu jaalbaggadaa jaalsanyii gantoota walitti qabnee kana goona sanarraa isa hidhatee jiru isa jabaatee of kennee jiru bira dhaabbatanii tokko ta'anii dantaa garaagaraa bubbuutu waan tokko iyyuu irraa argan. Amma namni biyya alaa taa'ee dantaa mootummaa sanarraa barbaadu maal argachuuf jedha. Biyyattiin sun utuu deebitee bilisoomte iyyuu ijaaramuu ishee yeroo dheeraa qaba. Waan gaggaleedhaan maqaa ofii balleessuudhaan malee. Kanaaf sadaasa sagal guyyaa fincila diddaa gabrummaa akka gaariitti keessaa qalaan irratti qophaa'amee maanni qophiinsaa xumuramaa jira akka jaalguddataan jedhee warri irratti ramadamanii jiran bakka hundumaa akka qabatanii jiru. Miidiyaa dhaggeeffadhaa miidiyaa argata biyyoolessaa kan bakka ilcha Oromiyaa jedhu dhaggeeffadhaa qophii qorqortii dhaggeeffadhaa guyyaadhaan waan darbu dhaggeeffadhaa achirraan qabsoo bilisummaa Oromoo maal dhugaa maal foolii isaa jedhu waan baay'ee irraa argata namni waan ta'eef jabaadhaa fi wal jabeessaa fi mootummaa akka silaa jedhame bulguu yookaan nama nyaatu waan tokkollee dantaa namaan qabne akka waan waggaa miliyoona tokko jiraattu hattuu dhokattee gaafa tokkollee gadi baatee akka barbaaddutti naasofne nama saamtu nama jeetu kanarraa fi uummata Oromoo baraaruun karaa rabbiillee karaa dhala namaallee qalbii namaafillee barbaachisaadha waan ta'eef namni waan danda'e qabsoo kana bira dhaabbachuu qaba. Aabaa woboo jabeessuu qabna. Waraana bilisummaa Oromoo jabeessuu qabna. Inni dhumaa waraana bilisummaa Oromootii fi aabaa woboodha. Waan tokko iyyuu waan tokko hundumtuu gubateera. Jookeriinis gubateera. Wanti ittiin taphatamu tokkollee jiru amma duwwaadha. Kana jabeeffachuun nurra jira. Nagaadhaan kottaa sadaasa sagal guyyaa hundumaayyuu karaa garaagaraatiin ni dhaggeeffattu asirratti karaa qophii dhangaa deddeebinee hin dubbannaa fayyaa ta'a jaallan carraa kana naaf nu keessaniif. Hayyee fayyataa ulfaadhu galatoomii gammachiis dhageessanii jirtanii guyyaa sadaasa sagalii sagantaa jabaa jira fincila diddaa gabrummaa ilaalchisee sagantaa kanarratti hooggantooti waraana bilisummaa Oromoon argamu qeerroon yeroo san fincila diddaa gabrummaa kanarratti hirmaattee ka'ama waraana bilisummaa Oromoo dirree lolaa keessatti loluu jirtummaan irratti hirmaatti sagantaan kun gloobalii waan ta'eef sagantaa kanarraa hin hafinaa isiniin jira dandaayoo gadaa itti fufu. Maikin keessa harka baasaa jirta. Warri gaafii qabdan warri kallattii miidiyaa immoo gubbaa jirtan tiktaakii, tiwiitar, feesbuuk, yuutuub bakka jirtan dhufaanuu gaafii keessa yoo qabaatan harka baasaa warri yuutuub irraa barreessuu dandeettan kan feesbuuk irraa barreessuu dandeettanii warri kaan ammoo harka baasanii gaafachuu dandeessan isin jedha galatoomaa itti fufu jaallan ta'u. Hayyee galatoomaa isinis warri dhangaa kana nu qopheessanii hayyoota fayyadamanii warri isin akka gartee warraa baran nu gootan galatoomaa guddaadha jechaa. Ani jechuu barbaadu gaafiin ani gaafachuu barbaadu uummanni Oromoo kun yeroo waggaa 100 qabnu fakkeenyaaf karaa walloo kana faana waggaa 100 kan gartee diinaa wal dura dhaabbachuu jalqabanii itti ejjan achi as dabre ammoo asiin dhufanii gartee gargaarsa illee hin barbaanne isaanuma akka yaa ifirraa gartee gaadachaataa ture karaa bahaatiin illee osoonii fi mililikfaan dadar dhaqanii jaha taa'anii gadi hin bu'in dura waggaa 10 kana uummata biyya Turkii fi Masriirraa Burtukeessirraa dhufan waggaa 10 daawwanii firraa achirraa baasanii abbaan gadaa yeroo sanii baallaa bubaa jedhama. Afaan gartee baharaa sanitti achitti gartee kofee jechaadha. Akka isaan achi gadi oldichaanitti duruu gaa iddoo kanaan dhufee harmuraa aanulee sirra bahee asiin carcar kana keessa illee lola guddaa ta'e mucaa mucaa wajjin deebi'ee akkasitti gad dhufee
calanqotti toora jalqaba gubbaa kanarraa eega suduudhaan meeshaa harkatee namallee muka isaa harkatee lola eegalee hamma waggaa 15tti jalqaba lola gartee dhaabbataa illaa waggaa 15tti gartee magaalaa Harar seenee jechuudha. Kanarraa kan ka'e yeroo san amma biyya Afrikaa tana faranjiin hiratti. Warri gartee achi dhaqee biyya hiratanii biyya san dhaqan akkaan ifi dhageetti namni gartee dura dhaabbatee isin uummata hin fakkaanne eessaa dhuftanii jedhatee kan dhaabbatanii jiru dubbistee keessa lafatta isaan malee. Amma Jabuutii Faransaa ture, naannoo Hargeysa jedhamu kan Ingilizii ture, hara Mogadishoo Xaaliyaanii ture, Kiiniyaa akkasumatti Ingilizii ture, asiin Asmaraa sanillee Xaaliyaanii ture. Masirillee akkasuma gaa hirataniiti gamasiis Jarmaniis kan jiru ni jira. Xaaliyaanii fi Faransaa fi Ingiliz lafa hiratanii turanii jecha. Uummanni kun gaafas maaliif uummata kanaamu kanuma silaa gara tokko beektaa daalachuma keenya kan fakkaatu kana isin lafa tanaa miti maal asii gootanii jedhanii dura dhaabbachaa ture. Iddoo kanatti gaa haa gabrummaan itti hammaatee barnoota irraa fageessanii inninis afaanuma kanaa fi aadaa fi jireenya isaatiin baafatee isaan irraa fagaatee hamma sadarkaa mana barnootaatti illee gartee seenuu dinnutti jaan tokko maaliif ni amaarawaa jedhanii jechuudha. Ani mataa kiyya manguddoon rabbi namoota godhuu fi narra walolanii turan. Ni geessaa fi geessu turatti. Waan kana ta'eef duuba uummanni san gaafasuu akkas turanii. Bahaa fi karaa gartee kaabaatiin illee deemu akkasii lolaan turanii. Dhiyaarraa illee waan dhufu gartee fitii isaan turre. Iddoo kanatti illee hayyee haa gabrummaan dhamaaftee osoo haa jennu har'a maaltu budaa maaltu seenee har'a akkuma waan waata akka hin jirre takkatti akkanatti dhalab jedhanii hamma ofumna qaban hamma nama isaaniif mormu qaban eega jaarmini siyaasaa 1973 irraa jalqabee bifa siyaasaatti fincila san duraatti nama jira akkuma reefu haasofitanii baay'ee asaboo jira baalee fi kanaa jira hagalam tokkoo fi nama lamaatti illee fincilanii lolaa ture jechuudha yaa'ii biraa ture. Har'a maaltu bu'eeti akkana waliin calgatee tatteessi uummanni kun maaltu isaan qabateedha amma. Keessaafuu waggaa haga 4-5 haasaa nufaan jechuudha. San durallee yoo dhiifi beektaa ijoollee teenya akka himu kan beektaa ijoollee teenya yaali beekadhu. Ilmaan keenya jaa'ee ilmaan keenya. Har'aa kun immoo maaltu tanaan dhufeedha. Keessaafuu namni ala kana jiru. Waan beektaa haga tokko waan isaan kana ollee numa beekna maaltu kana callisiisee kana gartee haga tokko silaa nu ibsitanii barbaade. Galatooma. Hayyee ulfaadhoo galatoomii jaalladhamu Galaxy A30s Galaxy A30s namni qabu bilbilaan dhufee maqaan hin dhufne itti fufuu dandeetta maayikii kee banattee Galaxy A30s or 30s maayikiin keetii banachuu dandeessa. Hayyee okay. Qomo kiyya itti fufi. Sagaleen kee hin dhagahamu. I don't know na qofa akka taateen beeku sagaleen isaan dhagahama. Isaa or ishee I don't know. Hin jiru hin dhagahamu. Hayyee sagaleen kee hin dhagahamu qomo. Sagalee itti dhiyaadhu maayikiin kee banaadha. Hayyee akka namni biraa gaafii yoo qabaatan yookaan yaada qabaatan waa'ee fincil diddaa gabrummaa kan laachisee sagantaa guddaa dhufuu jiru kan laachisee akka namni biraa harka baasutti gaafii danda'uun gaafii deebisuu dandeessu yookaan nama walitti akka baasu jira ammallee. Jaal urjii bilisummaa. Urjii bilisummaa. Mute ofirraa kaasaa please. Kamu. Okay. Ndagama. Yaa ndagama yoo gaafii qabaatan itti fufuu dandeessu. Ayyee gaafiin qaba tokko isin dubbisuu barbaadanis irraa akkuma dhuunfaa kiyyatti waa'uma Oromiyaatii fi Oromootiin gaa dubbachuudha deema. Ammallee ani gaafiin kiyya waanuma abaawoo godhaa gargaarsa abaawoo buusii. Maaliif Oromoon abbootiin qabeenyaa baay'eetu asirra jira obboleeyyiin kiyya isinillee warri dhagaa kadhanu qopheessitanii walitti nu qabaa jirtan galatooma ulfaadhaa mataa addunyaa tanaa isin haa godhu naa jiraadhaadhaan ja'a akka kiyyatti haa ta'u galanni keessan bilisummaadhaa fi walabummaa walitti nu haa fiduu Finfinnee biyya teenya irratti abbootiin qabeenyaa Oromoodha baay'ee Oromoodha jenneeti dhaggeeffachaa turre asirratti gaafa gabrummaa yaatee Minilikirraa asee galame takkaa Oromoon hin teenye qabsirraa takkaa falmiin dhiifne takkaa hidhachuu hin dhiifne gaafa silaa ji'a lama haraa deemanii ji'a sadii achi deemanii meeshaa bitatanii ji'a sadii as deemanii gala deebi'anii Oromiyaadharraa gabrummaa kaafnaa Oromoodharraa jettee Oromoon loltu baay'ee wanni keenya waraanni keenya baay'ee ture hangaarraatitti gabrummaan nurra turte amata 150 gisee abbaan kiyya naaf dabarsu yeroo abbaan kiyya naa dabarsu hangaarraatitti hogguun irraa qoradhu abbootii keenyarraa
Hayyee arra abbootii arra gaa teknooloojii guddate tana kaniin meeshaa bitee asiin keenyaa waraana kiyyaan dhaqqabuu danda'u. Kaniin gara yabuutiitiin galee meeshaa bitee galchuu danda'u. Abbootiin Oromoodha arra wagguu carqii abbaa gadaati jedhee mootummaan kun yeroo sobaati seekuritii diriirfachuudhaaf haatonaa fi gaabii tolchee arra gaabuuloo dibee ummatatti kanneen ummatatti nannaqee hiriira biyya keessaa baasee hojii dhabeetii fi waan dalagaa dabne sabootan adda addaa kanarraa guuree ummata tokko hin beekne kana sirbaadhaa na deeggaraadhaa jeenii gara ummata muslimaatiin garootan ijoollota adda addaa hararraa guuree hojii dhabeessa hunda bakka hundaa galchee akkana Oromoo lafatti taphachuudhaaf deemu kana abbootiin Oromoodhaa eessa jirti gaafa waraana gahaa kana qabnu dur waraana keenya laga gama barbaadaa turre buusiin nan buusu hamma Suudaanitti hamma gara Chaayinaa gara Eertiraa deemamutti hanga Yabuutii deemamutti dhugaa buusiin tun kararra faca'aati citaa yoo namni san ittiin geeggee'uu dhabaas jechuudhaaf namni buusii buusuu dhaba waraanni kun duraan jalqaba biyya namaa keessatti leenjii Oromiyaa deebi'ee Oromiyaa dhawaa ture Oromiyaa keessaa diina dhawaa ture buqqaasuudhaaf arra waraana mana keessaa qabna haadha teenya irraa biddeena nyaateeti haadha teenya irraa bishaan dhugee waraanni kun diina irraa qolachaa jira haadha isaatii fi abbaa isaa Oromoo irraa nama biraati irraa qolachaa hin jiru daboo san qabu gara biraati irraa abbootiin Oromoo kaduraan qabeenya qabaju kaduraan abaawadhaan kun Eertiraa fi Yabuutii keessa gargaaraju har'a eessatti bade tokkichi isaarraa meeshaa bituu danda'a diroonii meeshaa bituu danda'a abbootiin Oromoodhaa ka qabeenya akkamitti gochi bashalqaan baalageen kanarraa iyyitu tuni isa raffisuu dandeesse eessatti rafeerra abbootiin Oromoo alagaan maaliif nuun deemti alagaan maaliif amatu ajandaa nuu baaftee yeroo qabsoon bilisummaa irra garra geessee bilisummaan cimte waraanni kun cime kanatti maaliif alagaan irratti nu dhiisan maaliif alagaan nutti taphatti qabsoon keenya hunduu maaliif deebisuudhaaf itti yaadan waraanni inni deemaa barbaada shanee abaa'ootu kuni eenyu anumaa fi siitu dhale Oromumaatu dhale har'a eessa jira daldalaan eessa jira qonnaan bulaan eessa jira barsiisaa fi barattuun hatti baratuu fi hatti barachuu jiru eessa jira barattuu fi barsiiftuun eessa jirti hatti barattoo hatti barsiisaa jiru har'a warreen diplomaatii meeqafite Oromiyaa keessa mootummaa kana keessa harka baay'een jira maal dalagachi keessa nama waggaa kuma tokkoon afaan Oromoo lafarraa dhabamsiisaa akka hin dubbatamneen godhaa Oromoo awaana miidiyaa addunyaa kana hunda maallaqannaa jijjiirii feesbuuka hunda jee addunyaa kana walii gale namichi kuni Noorweey taa'een Noobel Madaayisii fudhate afaan Oromoo waggaa kuma tokkoon akka hin dubbatamne godhaa sabboonummaa Oromootiin lafarraa dhabamsiisaa jeeti namichi kun waaqa Noorweey jala addunyaa guututu harkaa qaba waan inni farrame dokumentii inni farrame afaan Oromootiin goggoisa jee Oromiyaadhaan dhabamsiisa jee akka Oromiyaan tun Oromoo hin jaamneen godhaa isaan maallaqa funaananii jee waaqa galee Noobel Madaayisiin sababa sadi kan namte akkana bilaashitti kan namne Noobel Madaayisiin Oromoon balleessaa Noobel Madaayisiidhaa fudhate Joor Maammed jalqabuma gaafa isaa wajjin obu qindaa'u Singaappooritti sabboonummaa Oromootiin sabboona jee dura dhaabbadhee Oromoo keessiin lafa tanarraa dhabamtu addunyaa tanarraa dhabamtu seenaa adda addaa duratti gabbaasee jee Awurooppaan inni irra deeme waliin mallatteessis hin jiru Oromoon gaafa sirbaa dachii rabbiitu hin guutu miliyoona 60 jansanii miliyoona tiriliyoonatu dachii tanarra gadhoo hojii afaan Oromoo dubbatee huccuu aadaadhaan naqatee sirbaan gaafa buusii abaawoo boruti waraana kanatti hidhatee waraana kutuu hin qabne waraana irra Afrikaa bulchuu danda'u waraanni abaawoo boodha waraana irra Afrikaan irraa liqeeffatu nuuf kan ijaanii ijaarummaa irra yoo gaafatan waraana